Akkam jirtu nagaa keessanii nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa ga'u. Guyyaa har'aa kan nuti waliin ilaallu sagaleen tokko dheerachuu fi gabaabbachuu isaanii sagaloota murtaa'oo ta'an kanneen sagalee xumurarra jiran keessaatii sagalee u'aan kanneen jiran isaan kana waliin ilaallaa jechuudha. Afaan Oromoo keessatti egaa jechoonni kallattii isaan itti dheeratanii fi kallattii isaan itti gabaabbatan irraa dhaabbachuudhaan guutummaan guutuutti jechoonni sun ni jijjiiramu jechuudha. Kun immoo kaayyoo nuti barreeffama tokko barreessinuu fi yookiin barreeffama tokko dubbifannu sanaa nu jalaatii faallessaa jechuudha. Ergaa nuti dabarsuu barbaannu sanaatiin faallaa ta'a jechuudha. Isa kanaatii fi gaafa barreessinus ta'ee gaafa dubbisnus haga nuuf danda'ametti barreeffama tokko guunnee barreessuu danda'uu qabna jechuudha. Isa kanaaf immoo sagaloota keenya sagalee dheeratu sagalee gabaabbatu adda baasuun qubee guutanii barreessuu keessaatii isa tokko jechuudha. Jaroota kanagaa kan nuti guyyaa har'aa waliin ilaallu namoonni mana kanaatiif haaraa taatan sabiskiraayib taasisuun maatii ta'a. Viidiyoo kana laayik taasisuudhaan hundumti keenya haa eegalluun isiniin jedha. Hiriyoota keessaniifis sheer taasisaa. Jalqaba irratti egaa dubbifamaan afaan Oromoo keessaatii jalqaba irra jiru baadha. Baan kuni u wajjiniin gaafa wal bira teessu bu jenna. Bu. Gaafa immoo dubbifamaa kana biraa uun lama teessu buu jennees dubbisna. Buu. Amma egaa jechoota asitti barreeffamanii jiran kana lamaan ilaaluu dandeessu. Lamaan isaanii egaa inni tokko bu isheettu kanaan inni tokko immoo buu kan jettuun barreeffamee jira jechuudha. Kun gaafa dubbisnu busaa, busaa kan immoo gaafa dubbisnu buusaa, buusaa. Asitti egaa buu jennee waamna waan dheeratu. Asitti garuu bu jenneetu waamna jechuudha. Amma egaa namni tokko ishee kana buusaa jechuuf jedhee yoo kana fayyadame maal jechuudha. Ergaa inni yaade sunii darbaan jiru. Namni dubbifatu kana busaa jedheetu dubbisaa jechuudha. Kanaaf buusaa jettu taanaan buu dheeressuu qabdu. Uu jetti isheen kun yoo lama taate uu baa wajjiniin gaafa taatu buu haala kanaatiin barreessuu qabdu jechuudha. Lammaffaa kanarratti gaafa darbinu bule, bule, bule. Asitti garuu ishee kana maal jenna? Buulee, buulee, buulee jennee dubbisna. Asitti immoo egaa mallattoon hudhaa galtee jirti. Hudhaan egaa bakka itti afuurri keenya addaan citutti kan isheen galtu. Sababa kanaatiif asitti akkam jenna? Bu jenna ishee kana. Bu jennee sagaleen keenya cita a. Bu'aa, bu'aa. Asitti immoo ishee kana egaa buufata, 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 buufata kan jettu egaa akka kanatti buu jennee kaanaa jechuudha. Buu jennu osoo hin taane buufata. Caatti darbinu dubbifamaan lammaffaan afaan Oromoo keessatti caadha. Caan kun wajjiniin gaafa wal bira teessu cuu jennaan. Cuu. Gaafa immoo uu lama wajjiniin wal bira teessu uu waan taateef isheen kunii cuu taati. Cuu. Jara kana egaa waliin ilaallume. Isinis dubbisuu shaakalaa deema. Viidiyoo kana irratti qabuudhaan kan an dubbisuu fi kan isin dubbistan wal fakkaachuu isaa ilaallachaa deema. Cufe, cufe. Asii isheen kun irra butaa qabdi. Irra butaa jechuun bakka itti dubbifamaan gosti adda addaa lama walitti aanee galu jechuudha. Kanaaf haga asitti egaa isheen kun cuu jenna. Kana wajjin walitti dubbisuu qabna immooti egaa amma. Cuun faa, cuunfaa jennee dubbisna jechuudha. Cubbuu, cubbuu kun jecha sagalee jabaati. Dubbifamaan wal fakkaataa lama walitti aanee gidduu jechaatti eeguu galu jechi sun hin jabaataa jechuudha. Asitti egaa gaafa dubbannu amma cubbuu gaafa cubbuu jenna. Cubb hamma ishee kana walitti dabalateetu jechuudha. Qubeen sadan jalqabarra jiran kun gar tokkotti dubbifamu. Gaafa dubbisnu ishee kana cubb jennaa jechuudha. Isheen kun buu, cubbuu taati jechuudha. Asitti immoo egaa ishee kana dheeressina. Cuu. Isheen kun immoo bee, cuubee, cuubee jennee dubbisna. Cuu. Faan asitti hin dheeratti. Faa jenna kanaan. Cuffaa, cufaa. Isheen kun immoo cuuphaa.
kun qubee dachaati. Phaa jedhamti. Dheeressinee phaa jenna. Cuuphaa jenneet haala kanaan dubbisnaa jechuudha. Namoonni gama onlaayiniitiin barachuu barbaadan giruupiinis ta'ee dhuunfaatiin barnoota afaan Oromoo, Amaariffa, Ingiliffa, barnoota herreegaa haala ajaa'iba ta'eetiin gama onlaayiniitiin isin barsiisnaa. Bilbila armaan gadiitiin heloo nuun jechuun dagatiinaa. Daan kunii fi uun gaafa wal barates du jennaan. Du. Yoo uu lama wajjin wal barates immoo duu jenna. Duu. Amma ishee kanaan gaafa dubbisnu dura. Asitti garuu duuba. Du'e. Du jenne kaane sagaleen keenya waan addaan cituuf mallattoo hudhaatu galte jechuudha. Du'e. Asitti immoo isheen kun du'aa. Durba. Duula. Faa fi uun gaafa wal barateessu fu jenna. Fu. Uu lama wajjiniin gaafa taatu garuu maal jennee waamna? Fuu jenneetu dubbisnaa jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko fuula yoo jedhe fu jechaa qabu fuu jechaa itti yaadame. Fuula gaafa nu fuu dheeressineetu kan nuyi kaanu jechuudha. Meeshee kana dubbisnu fufe. Asitti immoo fuula. Fuun hin dheerataa jechuudha. Fuula gaafa nu dheeressineetu fuu jenna malee fu jenna miti. Fuula. Furii. Fuudhuu. Fuchii. Fuutuu. Gaan kun uu wajjiniin gaafa wal barateessu gu jennaan. Gu. Uu lama wajjiniin gaafa taatu immoo guu. Gube. Guutuu. Gurra. Guuboo. Gumaa. Guuruu. Haa fi uun huu jennee dubbisna wal faana. Uu lama wajjiniin gaafa taatu huu jennee dubbisna. Humna. Asitti huurka. Huccuu. Huutuu. Hu'uu. Huufuu. Kaa fi uun ku jenna. Uu wajjiniin gaafa taatu kuma. Kuuse. Kufe. Kuulii. Kutaa. Kuufama. Maa fi uun muu. Maa fi uu lama gaafa taatu uu jennee dubbisna waan ta'eef isheen kun muu jenna ishee kanaan. Muka gabaabduudha. Muuzii. Utama uu tokko asitti balleessineeti muzii ta'a malee muuzii hin jedhamu jechuudha.
Kun garuu waan dheeratee jiruuf muuzii jennee dubbisuu dandeenya. Muuzii. Mudaa, mudaa, mudaa. Asitti muuda, muuda. Jarri kun amma qubeen isaanii daas hin qaba, maanis hin jira, uun hin jira, aan hin jira. Garuu kallattii isaan ittiin dheeratanii jiran adda addaa jechuudha. Asitti muun maal taateerti? Gabaabbatteerti. Sababa kanaatiif daa dheeressinee daa jenna. Mudaa taate jechuudha. Asitti garuu muun hin dheeratti. Muu jenna. Asitti immoo daa jenna. Muuda jenna jechuudha. Hiikaa isaanii guutummaan guutuutti garaagara ta'ee jira jechuudha. Dheeressuuf gabaabsuun jechoota irratti dhiibbaa guddaa fidu jechuudha. Sababa kanaatiif gaafa barreessanis gaafa dubbistanis afaan Oromoo keessatti karaa dheeratu dheeressaa, karaa gabaabbatu gabaabsaa dubbisuun dirqama. Ergaa yaadame sana akka nuu dabarsuuf dirqamadha jechuudha. Murtii, muftii, muftii. Muummee, muummee, muummee. Naa fi uun gaafa wal bira teessu nu jenna. Uu lama wajjiniin gaafa isheen teessu nuu, nuu, nuyi, nuyi. Nuuraa, nuuraa. Nuti, nuti. Nuusa, nuusa. Numa, numa. Nuuree, nuuree, nuuree. Qaafi uun quu jenna. Quu. Qaaf uu lama gaafa ta'u immoo quu jenna. Quu. Quba, quba, quba. Quuzii, quuzii. Qubee, qubee. Quubsuu, quubsuu. Qufaa, qufaa. Quufa, quufa. Taafi tuu jenna. Tuu. Uu lama wajjiniin gaafa ta'u tuu jennee dheeressinee waamna. Tuu. Ture, ture. Tuulanii, tuulanii, tuulanii. Tufuu, tufuu. Tuuta, tuuta. Tuqaa, tuqaa, tuqaa. Tuule, tuule, tuule. Saafi uun su jennee dubbisna. Su. Uu lama wajjiniin gaafa taatu suu jenna. Suu. Sutaa, sutaa, sutaa. Kun garuu waan dheeratuufi suuta, suuta jennee dubbisna. Surree, surree, surree. Suuraa, suuraa. Summii, summii, summii. Suuqii, suuqii. Uun hundi immoo ofii isaatii deebi'ee dhufee jira. Uu jenna kanaan gaafa inni dheeratu immoo uu jennee waamna jechuudha. Uruu, uruu. Uumuu, uumuu. Ulaa, ulaa. Uumama, uumama. Use, use. Uummata, uummata. Xaafi uun xuu jenna. Xuu. Uu lama wajjiniin gaafa ta'u xuu jenneetu waamna. Xurii, xurii. Xuuxuu, xuuxuu. Xumure, xumure. Xuubii, xuubii. Xurree, xurree. Xuuxe, xuuxe, xuuxe.